oduu simbirtuu tapha gulaallee waancaa addunyaa bara 2026 hirmaachuuf taphataa kan ture gareen biyyaalessaa Itoophiyaa 2-0 Ijiptiin injifatamtee jirti. Bashanaffaa Morookoo Larbii Zawaalaa irratti sa'aatii 6 irratti dirree Morookoo Larbii Zawaalaa irratti geggeeffame gooliiwwan lakkoofsisan. Tapha hundeessitoota Konfedereeshinii Kubbaa Miilaa Afrikaa 2 yookaan CAF seenaa isaanii keessatti yeroo 18ffaaf wal argan injifannoo Firaawonotaan xumurameeras jedhame. Taphataan sarara fuula duraanii Hossam Hassan kan durfamu Masriin tapha 5 keessaa afuraffaa ishee injifachuuf qabxii 13 garee dursaa jirti. Waaliyaan tapha 5 waliin taphatan keessaa tokkollee injifachuu kan hin dandeenye qabxii 3 sadarkaa 5ffaa irra taa'uun dirqamaniirus jedhame. Ijipti tapha waancaa addunyaa bara 2026 yeroo arfaffaaf Kanaadaa, Meeksikoo fi Ameerikaatti qopheessite irratti hirmaachuuf imala ishee itti fuftee jirti. Gareen biyyaalessaa Itoophiyaa tapha isaa sababa hanqina dirreetiin Morookootti taphataa jiru tapha 18ffaa Ijiptii waliin taphate keessaa yeroo 3 qofa mo'ame.